Akka rakkoon si jirtuun hin beeka rabbi jalaa si haa baasu. Cinqii jalaa rabbi si haa baasu. Obboleen kiyya qaqqaalii. Jiruu addunyaa tana keessatti rakkoo malee jiraachuun ni ulfaatti. Jiruun addunyaa hin xaleelootu. Booruudha. Si galtee namoota hedduu alatti if cinaa laaltee namni yoo qanaa dhabde yoo nama bultii qabu laaltee nama qabeenya qabu laaltee nama bultii qabu laaltee ati bultii hin qabdu nama qabeenya qabu laaltee ati qabeenya hin qabdu si galtee nama gartee fayyaa qabu taatee ati fayyaa hin qabdu irrina kee yoo laalte nama sii olii yoo laalte gammaddee guutuu akka illee hin jiraattu hin gammaddu. Addunyaa kana keessatti wanni beekuu qabdu tokko biyya alaatti dhaqa jee yaaddawa biyya alaa takka deemuudhaaf yoo Oromiyaa keessa jiraates ni dhaqa biyya san oggaa dhaqe way Islaam biyya irraa bahuu baadhee jaa mee gaafadhu mee rakkina biitti tun qabdu yeroo biyya alaa san dhaqe dalagaan itti hammaattee rakkoon isa mudattee biyya afaan isii hin beeyne biyya aadaa isii hin beeyne ummata gartee warra hamaa fa'aa harka yoo dhaqe namni kun akkana qabdi. Biyya yoo keessa jiraatte ala deemuuf yaaddoita. Biyya irraa yoo deemte biyya alaa oggaa dheete biyya teetiif yaaddoita. Jiruu addunyaa tun hin xaleelootu. Ha qabu ni bolola. Numa yaadaa barkaan qabus ha maallaqa qabu jettee ati silaa yaaddu san hin rafu halkan. Ha fayyaa qabu abalu jettee ati yaaddu kana halkan hin rafu. Numa yaaddawa. Jiruun addunyaa tun yoo amanfannaan qabaanne xiqqoo rabbi sii kan irratti yoo galata galchitee sabbarte malee akka muka gobeensaa taatee qilleensi dhufu hunda sootuma jettee asiin dhufuus asiin jettee dabarsite malee jiruun addunyaa rakkoon dhabdu. Bultii yoo jaarte hiraar hin dhabdu. Namni obseetuma jiraata malee bultiinis hiraar hin dhabdu. Bultii jaarrattus hiraar hin dhabdu yaada hin dhabdu. Ilmoonis ogaa dhabdu hiraar qabdi. Arkattuus hiraar qabdi. Addunyaadha. Takkitii tana beeke. Ha ilmoo dhabes arkachuuf yaaddawa. Ha arkate immoo akka isaa qaceeltu fedha. Ilmoo tan akkamittiin guddisaa jiru. Obboleessa kiyya qaale, obboleettii kiyya qaale. Addunyaan ati halkan hirriiba dhabduuf tun, ta nyaata dhabduuf tun, ta ati boochuuf tun, hanga xiqqishaadha. Boorooytuudha. Addunyaan hin xaleelooytu. Kaarra qabu boruu dhaba. Kaarra dhabe boruu rukata. Kaarra hofle boruu yaaddawa. Kaarra yaadde boruu hofle. Addunyaan akkana. Bakka takka hin teessu. Ni jijjiiramti. Wanti hundi sirraa deemti. Si galtee kanarra jaalatee boruu jibbansaa jira. Kanarra jibbe boruu jaalachuu jira. Abaluun jaaladde. Isaa bulookna godhee ni fannisa hin jiin. Khayrii siin qabu ta'a. Yookaan isiin sun khayrii siin qabdu taati. Rabbiin ta khayrii sii qabdu sii fiduu mala. Ni fida. Asa anta karoo shay'an. Asa anta hibbu shay'an wahoo sharroo lakum. Waan takka jaalattee khayrii naa qabdettee jala boocha. Wanni sun khayrii siin qabdu taati. Rabbi qofaaf beeka akka khayrii siin qabne. Si galtee tanaaf addunyaa jecha cinqii addunyaarra jirtu jecha lubbuu ta'e amaanaa tasirra jirtu fanniftee akhiraas addunyaa soongooyitee akhiraallee noongooyin. Obsa rabbi si yaaqan obsaan tattaaffii godhe halu kubsattus ni fayyita. Tattaaffii godhe hara mana yaalaa yeroo hunda ejjitee gara samii du'aayii guddisi. Obboleessa kiyya qaale obboleettii kiyya qaale yaa nama rakkoo nuti jirtu. Addunyaa tanarra gaafa dhuftu rakkoo tana fidattee ni dhuftee ati hin fidanne. Gaafa deemtoo fudhattee ni deemtaa hin deemtuun. Akkanaa bara. Wanni si jiraata rabbiin qofa qabdu ni jirti hin jirtu. Riskiin harka rabbii jirti. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أتمنى صدى ربي وقبات. رزقيس بكاتي قبا قبدو في بكاتي قبان قبن ربي سيف كرنا. تكتي تنبيخ. جروا الدنيا تنغيزتي أبسان دبرسي. نمني دلي تقرتخن قيادا قبل نجرو. نمو يادا دادات تجرا. هندنو توك خفودا haadha manaan qabne fuudhuuf yaadaa jira. Dhiirota akkamiin fuudha? Haadha manaa gaariin harkadhaa jira.
yoo arkate waan fuudhuun hin qabu. Yoo waan fuudhu yoo arkate ta fuudhuun hin qabu. Dhiirtiinis akkana rakkachaa ka jirtu jira. Si galtee yookaan namni inni fuudhu fedhu san nama irraa fagoo jiru fa'aa taati. Dubartii yoo taates heeruma feeti ammatti harkachuu feeti. Garuun arkanne ka isiin barbaaddu hin arkanne ka isiin hin barbaanne isii barbaadaa jira. Si galtee ka fayyaa qabu fayyaa'uu qaba. Ka dhukkubsatu yoomiin fayyaa jaa. Takkis jana beeke. Ka miskiinummaa jala jiru yoomiin jalaa ba'aa jaa. Ka mana hidhaa keessa jiru yoomiin hidhaa jalaa ba'aa jaa. Namni kun hundinuu hattaa ka qabeenya qabulleen rakkoottuma jira. Saniifuu nama waa amanfatu ta'e. Rabbiin fayyaa sii kanne alhamdulillah. Rabbiif galatoonfadhu. Namni biraa ka fayyaa hin qabne jira. Ati bultii qabda. Heerumtee jirta. Fuutee jirta nama bultii hin qabne jira. Bultuma harkachuudhaaf patattaaffii godhuu jiru jira. Ati ilmaan qabda. Nama ilmaan dhabee rakkachaa jiru jira. Beeke. Ati qabeenya qabda. Nama hin qabne jira. Ka kanaaf rakkachaa jiru jira. Ka waan nyaatu hin qabne. Ati mana qabda. Nama mana keessa rafuu hin qabne jira. Yookaan manni isaa katti dhimmisu. Akkana. Rakkoo waan keessa jirtu qana'aa nama qabu ta'e. Amanfadhu. Yeroo hunda ejjitee gara samii. Rabbii kee kadhachuu guddisi. Riskiin harka rabbii jirti. Barbaadi. Sababa godhi. Fayyaanis. Barnoonnis. Wanni hundinuu. Kanamaa kannu. Kanama dhoorkatus isa. Tanaaf lubbuun amaanaa isin bira jirtu. Lubbuu teessan rakkoo isin mudattee jecha ni isin jilbiibbatin harkaa isin kannin lubbuu teessan ajjeesuufis hin yaadinaa. Kanarra jaartiin qabnes boru harkata. Kanarra jaarsan qabnes boru harkatti. Kanarra ilmoon qabnes boru harkata. Kanarra dhukkubsates boru fayya. Kanarra maallaqa hin qabnes boru harkata. Kanarra gadde boru ka'e gammadu beeke. Jiruun addunyaa tanuma. Kanarra biyyarraa bees boruka biyya deebuu beeke. Jiruun addunyaa tanuma. Kanuma namuurraa deemaa jiru. Du'aan laali. Meeqa kan qabeenya qabuus walitti qabee dhiisee irraa deemaa jira. Gaafadhu nama meeqa haadha jaalatu ka dhiisee biraa deemtee jira. Kan abbaan biraa kutee jira. Kan namanni jaalatu namni biraa deeme hedduu jira. Jaarsi biraa kutee jira. Jaartiin biraa kutee jira. Ka ilmoon isiin jaalattu biraa deemtee jira. Akkana addunyaan. Tanaaf jecha hin booyin. Tanaaf jecha rabbiinis wal hin dhabin. Yoo tokkos jaalattee si dhiisee si biraa kutees ka biraa meeqaatamtu jira. Rabbiin sun kayruma siin qabnee kute. Yoo kayrii sii qabaate ni deebi'a. Yoo kaanoo ka biraa rabbi siifaa kannu. Tanaaf jecha ni sin boochee hin yaaddawin. Ani niin jaaladha. Isa dhabeen jiraadhu. Isii dhabeen jiraadhu. Hin sobin. Ni jiraatta. Namni sun osoo du'e illee numa jiraatta. Qotuus numa jiraatta. Lubbuutii dhugaattiin. Ifin sobinaa. Ifi aan sobuu haadhiifnu obsa rabbi isiniif haa kennu. Walumaan obsa rabbi nuuf haa kennu. Jiruun addunyaa tanumaa. Jannata keessa warra hojii gammadu rabbi nu haa godhu. Meeqa ka ilmoo qabu. Ka harkuu fedhu. Ka ilmoon isa bira hin jirre. Ilmaan isaa biyya biraa jiran. Inni biyya biraa jiru. Addunyaan tana. Obsa rabbi isiniif haa kennu. Kaayyoo keessanillee galmaan rabbi isiniif haa gahu. Hin gaddin. Hin iraarin. Addunyaan isiin tanuma. Rabbi irratti hirkadhu. Rabbiin isin haa gammachiisu. Isin haa milkeessu. Walumaanuu rabbi nu haa gammachiisu. آمين آمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.